Akkaataan itti Zoom seentu laala, as laali. Liinkii si ergame kana laal, liinkii kana ni agarta. Liinkii kana kan akkana qubaa yeroo takka gaxxuuta. Ichii booda akkana sii dhufa. Asitti ilaal, meeting passcode siin jaa. Bakka meeting passcode siin jiru kana keessa akkana qubaan tuqxee lakkoofsa ijee barreessita. Okay jettaan. Maybe telefoonni gariin ammoo as jalatti your name siin jechuumatu mala. Bakkittoo your name siin jiru sunittis maquma kee barreessaa, ka gubbaa irratti meeting passcode ka jiru kanatti lakkoofsa ijee barreessite, okay jettaan. Khalaas. Qaxxeetuma Zoom keessa si kuchiisa jechuudha. Hogguu Zoom keessa si fide, alaa bakkittoo kanarratti ni agarta. WiFi or cellular data ka jiru kanarratti tuqxa. Kunoo sagalee kiyyaddaa kutaanii. Hogguu liifii akkasuma tuqxe, qaxxeetuma Zoom keessa sichi galchaa jechuudha. Namoota keessa yeroo asii ilaalachuu dandeessa. Kun qallaalidha. Hayyee, akkasuma laali.